Akkam jirtu hordoftoota keenya guyyaa har'aa kana kan argamnu Oromiyaa keessa naannawa lagaatti argamna. Kana fakkaata mukkeen naannawa lagaatti argamu. Lagnis kun akkuma isin argitan kana yaa'a. Namnis akkasuma uffata miiccatee laga afataa kun akkuma argaa jirtan kana. Yoo haala mukkiin kun isin gammachiises ta'ee yaada biraas yoo qabaattan koomantii jala barreessuu dandeettu. Akkuma argitan akkuma isin argaa jirtan kana namni uffata asin miiccatee afataa. Isinis yoo uffata miiccachuu barbaaddan karaa nagaatiin dhuftanii uffata miiccachuu dandeettu. Eeyyamamaadha jechuu lagni kun. Kunoo bilisaan itti miiccachuu dandeettu kafaltii tokko malee. Laga kanatti namni miiccatu kamiyyuu yookiin laga kanatti namni kamiyyuu yoo dhufe tajaajila kafaltii irraa bilisa ta'e kan argatudha. Isinis koottaa itti tajaajilamaa isiniin jedha. Jabaadhaa isiniin jedha jechuudha. Lagni kun akkuma jiru kana hin bareeda, gaara qaba, akkana ol ilaala, akkana jechuudha. Kunoo akkuma isin argitan kana. Yaada qabaattan koomantii jalan nu barreessaa. Yoo dhufuu barbaaddan asumaan koomantii majalaan eessaa lagni kun jettanii nu gaafachuu dandeettu. Nu rakkoon qabu isinii himna. Dhuftanii tajaajila bilisaa argachuu dandeessu. Bilisaan kafaltii tokko malee itti miiccachuu dandeettu jechuudha. Kanaaf namni kunoo akkuma isin argitan kana miiccatee afata. Kunoo uffata laala waan fakkaatu. Kunoo gurraacha, adiin, diimaan. Akkana bifa feetan miiccachuu dandeettan. Wanti isin dhoorgu tokko illee hin jiru. Maaliif waan uumamaati waan ta'eef qabeenya waliiniiti itti fayyadamaa. Kunoo xiinxallaamee akka bareedu. Kana isiniin jedha galatoomaa, nagaan oolaa, nageenyi waaqaa isin bira haa jiraatu, isin irraa haa jiraatu isiniin jedha.